Maqaa kiyyarraa yoo ka'ee, maqaan kiyya Aagaa Xinxenooti. Hojiin kiyya immoo Abbaa Gadaati. Abbaa Gadaa Aagaa Xinxenooti. Biyyi an bahee fi godina Guji'iiti. Biyya Shaakkisoo jedhamu. Yoo waan dhibiillee wallaalan warqiin beekamti waan ta'eef hin beekanii achii bahee dhufe. Dura yennaa Abbaa Gadaa ta'uun duratti maqaa Waaqaan beenne ta'ee, Waaquma dhiite bariitee Waaqa nami duuchaa yaa'u duudiin jedhu callaa adoo teete lafa tanan dhufu tureeyyu. Ka an dhufee fi mi'aa Waaqaa waan beekuu fi an kanaan dura nama beetekiristaanii keessa turee, achii qabanii giddiin fidanii biyya bulchita jedhanii Abbaa Gadaa ana godhanii. Kanaafuu kana beekkoo kana beekkonsa mi'aa qabu saniif addee tana dhufe. Utuu hin beenne ta'e wanni an godhadhu waan bacaa jira. Wanni Abbaan Gadaa godhatu, Abbaan Gadaa daadhii naqatee, biifatee, itti baanii gorsanii, horii qalatee, dhiiga dibatee, injicha babbassee naqatee, akkas godhee akkasiin jiraata. Kanaan le'anii, kanaan le'ii dheereffatanii, kanaa horanii jedhanii akki Gadaan keena keessa dhufe akkasani. Ani immoo waan san duuchaa takkattiillee tolchuu hin danda'u. Wanni hin tolchineefi warri moora laalanuu fi warri gorsanu mootummaa Waaqaan dhaalanu waan jettu matsaafa keessa beeka waan ta'eef, an kanaafuu wanni waan san duuchaa hujuu hin dandeenne, hin godhanne. Ammallee kana godhadhuu naan jedhanii jennaan kana godhatu uummanna. Dhiigaa foon Waaqaa nyaadhee, dhiiga Waaqaa unee, amma deebi'ee dhiiga kormaa korbeessaatti hin deebi'u jedhee ka'ee as dhufe, addee tana dhufe. Kuni waan mi'a Waaqaa kanaan dura beekuu fi haga dhufe immoo sagantaa itti ilaalee, ani yoo addee sanii TV keessa dhaggu wanni kun ilma tiyya irratti tolchaniira immoo dhugumaan wanni akkanaa ta'eeti jedhee herregu. Dhuga'aanuu wanni akkanaan teene takka ilatti ilatti xiqqoo waan tokko hojjetaniiranii jedhee ilma tiyya irratti hojjetame, wanni kun akkanuma ilma namaa sobiisaaf akkana godhaniiran malee dhuga'aan wanni kun lafa hin jirtu jedhee laale. Amma immoo haga dhufe ka dhibii lakkisi, manni ejji kun, manni waldaa kun, inni kun mana idimee nama kanaatitti ijaarame natti hin fakkaanne. Mana idimee nama kanaatii oli ijaaramee jiru natti fakkaate tokko. Lammeessoo immoo gochuma achitti dhaggaa dhufe santi itti dabalamee ka'ee ilaalee itti dabalamee waan baasaa dhagge malee wani narraa dhiqate waan hin jiraanneef natti tolee jira. Hin bayyadhe malee silaa dhiite bariitee Sanbata guddaa duudii silaa dhufee addi tana ta'ee dubbii Waaqayyoo dhaga'a jedhee herregaa, garuu yoo galellee yaadni kiyya asi waan jiruufi Waaqi na waliin jira, Waaqi isin waliin jira, analle isinille Waaqi waliin jira, Waaqi nu waliin jiraatuuti, Waaqi akkuma nagayaan gargarii galle nagayaan walitti nu raruuti inuma dhufa. Abbaa galataa ta'ee ka galataa ta'ee ammallee galata waliin dhufa. Kanaafuu Abbaan Gada'aa, abbummaan gadummaa bulchaa biyyaati malee bulchaa Waaqaatii moti. Garuu Waaqatti nama guddaa namaan duraa isa tolchee, eega Waaqni nama shuumee, silxaanni silxaanaa Waaqni Waaqa. Waaqa jechuun lubbuun nama tokkoo kiyya tokko takkattiin ta'aa gaa, takkattiin ta'aa gaati, niitii tiyyan dabalatu, ilmee tiyyan dabalatu. Yoo akkuma qofii tiyya dhaladhe qofumaa tiyya ol deebi'a, akkuma dhaladhetti ol deebi'a. Isiilleen mataa ifii, anille mataa kiyya, ilmeen tiyyal mataa ifii, tokko tokkoo kennaan wanni dhirsaa niitii, ilmaa abba, ilme kun gudda kun diqqaa jedhan sun hafee, namni duuchaan fuula Waaqaa duratti qixxee takkattii ta'ee ka'ee, qixxee takkattii ta'ee ka'ee jiraata. Yoo achii obboleessa, yoo asii abbaa warraati, haadha warraati, abbaa ilmaa, kanaan guddaa, akaakuu, obboleessa, abbaa diqqaa, abbayyo jedhanii malee yoo addeessanii nami haga tokkotu iyyuu. Kanaafuu nami duuchaanuu silxaana waan isinii kenne hojjadhaa malee Waaqa beekaa, Waaqa gula deemaa, waan Waaqi jibbuun hojjatinaa, waan Waaqi jaalatu hojjadhaa. Irra caalaa immoo sodaan Waaqaatii fi jaalaltiin Waaqaa isin keessa jiraattuuti du'aa kaa ilma Waaqaa beekaa. Yoo du'aa kaa ilma Waaqaa beektan duutanullee akka kaata ifi beektanii. Yoo kana hin beekne wanni gootanu dhibiin hin jirtu. Asumatti lafuma tanarratti keessa teessan daangotti jedhee dhaamaaf. Wanni dabalu wanni baay'een hin jiru. Garuu akeeki amma namii Namni watti hojjetu kuniin akeeki ammaa tanaa ka ammaa tanaa namni mana waaqaallee haa ta'u, mana mootummaallee haa ta'u, siyaasaa keessa makanii, waan nyaataa keessa makanii, dubbii ganzabii keessa dhufee dubbiin dhugaa baddee, dhugaan baddee jirti. Kanaafuu ka biyya bulchellee, ka kanuma fedheenuu biyya bulche, oduma daanyummaan bulchitani, oduma beetekiristaaniin bulchitani, oduma abbaa gadaatiin bulchitani, nyaata untoo keessa makinaa, nyaata untoo waan biraati. San waaqan namaa yaadaa. Kana dhiichanii kaatanii nyaata untoo keessa hin nama kattani. Kanaafi karraa fi yaanni waaqaa walitti waan hin teeneefi, garba nama lamaa namni ta'ee waan hin dandeenyeef, garbicha karraa teetanu garbummaa waaqaa jalaa amma baatanii heger immoo garbummaa bara baraatii galtanii. Kanaafuu kana fi eegadha jedhedha. Maqaan kiyya Baddeessoo Gobbuuti. Wanna irraa ilaalee itti gammadee hin jaaladhe, hin dhibame abbaa warra kiyyaati. Inni dhukkubsatee jennaan horiitti qalan jedhanii booka naqan jedhanii, kun hin ta'u jennee cheerchuma dhaqnaa, as waldaa araaraa dhunna jennee itti hidhannee, itti murteeffannee, bilbila keenya cufannee asiin baanee, innillee fayyee, waaqallee galateeffannee, gana achillee hagalatu deebinu waaqni nu tolchuuti. Abbootiin gadaa dhibii lola akkasanii namni sirni akkanaa kunillee dhibee akkanaatiin qabamee jedhee waa aadaa waan tottolchaa san dhiisanii garuma gooftaa Yesuusii yoo dheetan hin fayyanii, fayyina bara baraa argatanii, nuti ammallee gara keenyalleetti makkaana Yesuus teennaa. Waan mi'aa waaqaa beennuu fi waldaa araara waaqayyoo kana jala dheenne as dhufne. Nami jiru kun duudiin silaa kan dhibanne hin jiru, ka yaadee as dhufa jedhee hunni hanqichellee waaqi herregee fi waaqi yaadee fi asi haa fiduuti. Anu baasa dhaggee waan akkuma inni jedhe sana waan TV irra dhagginu waan kana ila keenyarra hojjetaniiranii, nuumama teeteetti, nuumaadee teeteetti, har'a garuu ila teennaan agarree amannee gammannee dhaggineerra. Kana dhaamsa qaba'anii nami dhibame duudii addee tana innaa dhufe akka fayyu, akka fayyinnaan galu, ifoo isaa lakkisi, mataa isaa lakkisi, akka manni isaallee fayyu addatee gala. Nama addee tana dhufe waaqi isa gargaaree humna kenneefi gargaarsa kenneefi koola qabaatee addee tana bu'ee dhufu malee namni dhufii isaa halchu bacaa jira. Waaqi fiduutii nama dhibamellee namni TV kana laale itti fayyaa itti gargaarama. Nullee addannee TV kana laallee biyya shaakkisootii baane asiin baane, odoo nu dhooggannu, odoo karaa hamaa hin deeminaa, rakkisaa maanii odoo jedhanii waa adda addaa nu guuranuu, waan kana seexanan nu guuraara, sangoo seexanaan balleessinaa hin fashaleessina jennee waaqayyoon nu guutee asiin baane as jirra. Waan tokko irratti hin agarree, galata waaqaa, fayyinee qulqulloonne.